Unit 1 Physics and Human Society kutaa sagalaffaa boqonnaa tokkoffaa keessatti fiiziksii fi hawaasa dhala namaa kan jedhu wajjin kan ilaallu ta'a. Seensuma yoo ilaallu you learned about general science lower grade waa'ee saayinsii waliigalaa kutaalee gadi aanaa keessatti baratteetta. General science include subject like biology, chemistry and physics. Saayinsii waliigalaa kan jennu kun barnoota kanneen akka biology, chemistry fi physics of keessa qabata. Therefore, in this grade level and in higher grade, you learn about each of three subjects and explore their beauty. Kanaafuu sadarkaa kutaa kanaa fi kutaalee olaanoo keessatti gosoota barnoota sadan keessaan tokkoon tokkoosaa ni baratta. Barattee immoo bareedina isaanii ni qoratta. And in this unit you will learn about physics and human society. Kutaa kana keessatti waa'ee fiiziksii fi hawaasa dhala namaa kan jedhu wajjin kan ilaallu ta'a. In particularly you learn about definition of physics, keessumattuu waa'ee hiikaa fiiziksii and a different branch of physics, dameewwan fiiziksii keessatan akkasumas immoo relationship between physics and other field of study, hariiroo fiiziksii fi dameewwan qo'annoo biroo jidduu jiru, and the contribution of prominent scientists in advancing physics, akkasumas immoo saayintistoonni beekamoo fiiziksii tarkaanfachiisuu keessatti gumaacha akkamii akka tolchan ni ilaalla. And the way physics knowledge was evolving and changing history, akkasumas immoo akkaataa beekumsi fiiziksii seenaa keessatti guddachaa fi jijjiiramaa ture kan hojii ilaallu ta'a jechuudha. Seensuma yoo ilaallu at the end of this unit you should be able to describe a different branch of physics. Kutaa kana keessatti maal beekuu qabna jennee yoo ilaalle inni tokkoffaan dameewwan fiiziksii adda addaa ni ibsita. And describe the relationship between physics and other field of study. Akkasumas immoo hariiroo fiiziksii fi dameewwan qo'annoo biroo jidduu jiru ni ibsita. And discuss the contribution of prominent scientists in advancing physics at a different period of time. Gumaacha saayintistoonni beekamoo yeroo adda addaatti fiiziksii tarkaanfachiisuu keessatti qaban ni mari'atta. And describe how aspects of physics are used in other science, for example biology, chemistry and engineering. It is as well as in everyday technology. Akkasumas immoo beekumsa fiiziksii akkaataa kamiin hojiirra oolchina kana jechuun beekumsa fiiziksii akkaataa kamiin biology keessatti apply goona, chemistry keessatti, engineeringii keessatti, akkasumas immoo teknooloojii guyyaa fayyadamnu keessatti akkaataa kamiin apply goona kan jennu ni ilaalla. Discuss how physics knowledge was evolving and changing history. Akkasumas immoo beekumsi fiiziksii seenaa keessatti guddachaa fi jijjiiramaa ture ni ibsita jechuudha. 1.1 Definition and nature of physics. Tokko keessatti hiikaa fi maalummaa fiiziksii kan jedhu kan hojii ilaallu ta'a. At the end of this section you should be able to define physics in different ways. Xumura kutaa kana keessatti maal beekuu qabda jennee yoo ilaalle inni tokkoffaan fiiziksii haala adda addaatiin ibsuu qabda. Have you ever thought about some modern technological device such as computer, a smartphone, tablet and it is meeshaalee teknooloojii ammayyaa tokkoon tokko kanneen akka kompiitara, bilbila smartii fi tabletii fi kan fakkaatan yaaddee beekta siin jedha. Also think about the fact that our historical heritage such as Harar Jogol, Fasilides Coastal, Obelisco of Aksum and the Rock Hewan Church of Lalibela building have kept their balance and survived for hundreds of years. Akkasumas immoo hambaalee seenaa keenya kanneen akka Harar Jogol, Fasilides Coastal, Obelisco of Aksum, akkasumas immoo bataskaanota dhagaan bocaman gamoo Laalibelaa dabalate madaalii isaanii eeggatan waggoota dhibbaan lakkaa'amanii jiraachuu isaanii yaaddee beektaa siin jedha. And the working principle of all this rely on physics. Qajeeltowwan hojii
hojiin kanneen hundi maal irratti hirkatu? Fiiziksii irratti hirkatu jechuudha. And the working principle of all this rely on physics. Qajeeltuuwwan hojiin kanneen hundi fiiziksii irratti hirkatu. Kanaafuu fakkeenyaaf gamoon tokko akkaataa kamiin ijaarama yoo jenne beekumsa fiiziksii fayyadamuudhaan injiinaringii keessatti appilaayi goona. Arkitektii siivil injiinaringii keessatti achiin boodammoon arkitektiin tokko diizaayinii baasee gamoo san ijaaraa jechuudha. The word physics thought come from the Greek word physis, meaning is nature. Jechi fiiziksii jedhu jecha Greek physis jedhu irraa akka dhufe ni yaadama. Hiikni isaas immoo uumama jechuudha. Hence, physics is a branch of natural science aimed at describing the fundamental aspect of our universe. Kanaafuu fiiziksiin damee saayinsii uumamaa kan bu'uuraalee yuunivarsiitii keenya ibsuuf kaayeffateedha jechuudha. This include what things are in it. Kana jechuun yuunivarsiitii keessatti maaltu jira? What the property of this thing are noticeable. Akkasumas immoo amalooti wantoota sana keessatti mul'atu taasisu maalidha kan jedhu. And what process this thing are or this property undergo. Kana jechuun amaloota sana keessatti wantoota akkaataa kamiin daddarba kan jedhu kan laaluudha jechuudha. In simple term, physics attempts to describe the basic mechanism that make our universe behave the way it does. Kanaafuu fiiziksiin malaawwan bu'uura uumamni keenya akka amala isaatti akka amala qabaatu taasisu kan laaluudha jechuudha. Fakkeenyaaf physics enable you to understand the working principle of all cars, airplane, space rocket, refrigerator, radio, television, and it is as well as many of your daily utils and tools. Kanaafuu fiiziksiin seera hojii konkolaataa, xiyyaara, rookeetii hawaa, firiijii, raadiyoo, televiziyoonii fi kan fakkaatan akkasumas immoo meeshaalee fi meeshaalee guyyaa guyyaa keenya keessatti fayyadamnu hunda hubachuuf si gargaara jechuudha. And the physics explain the physical phenomena such as difficulty of walking on smooth plane and why an electric fan rotate. Akkasumas immoo fiiziksiin taateewwan fiizikaalaa kanneen akka xiyyaaraa akkaataa kamiin deema kan jedhu akkasumas immoo faanii elektirikii malee akkaataa kamiin naannifata kan jedhu kan ibsuudha jechuudha. Physics help us you to discover some unknown part of nature and make your family with the modern world. Fiiziksiin kutaalee uumamaan beekamne tokkoon tokkoosaa akka argattu si gargaara akkasumas immoo addunyaa ammayyaa kana akka beektu si gargaara jechuudha. Physics help us to understand some concept in other subject like biology, chemistry and geology and astronomy and ethics. Fiiziksiin yaada dhimmiiwwan tokko tokko kanneen akka biology, chemistry, geology, astronomy akka hubattu si taasisa jechuudha. So, studying physics help us to understand concept, relationship and law of nature. Fiiziksiin maal si gargaara jennee yoo laalle akka hariiroo qajeeltuuwwanii fi seera uumamaa kana akka hubattu si gargaara. And a person who study physics is called a physicist. Namni fiiziksii baratu ogeessa fiiziksii yookaan immoo physicist jedhama jechuudha. In addition to understand the concept, relationship, principle and the law of nature, studying physics have various career opportunity. Akkasumas immoo fiiziksii barachuun yaada dhimma hariiroo qajeeltuuwwanii fi seera uumamaa hubachuu bira darbee carraa hojii adda addaa akka argattu si taasisa. Some of the field in which physics is applicable include the field of transportation. Diriiwwan keessaa muraasa fiiziksii hojiirra oolan yoo laallu kanneen akka
dirree geejjibaa keessatti. Kana jechuun namni fiiziksii barate dirree geejjibaa keessatti hojjetuu ni danda'a. Field of aviation and space science dirree aviationii fi saayinsii hawaa keessatti. And the forensic and military science akkasumas immoo saayinsii forensic fi waraanaa keessatti hojjetuu ni danda'a. Field of meteorology and meteorology akkasumas immoo damee meteorology fi kan kana fakkaatanii keessatti hojjetuu ni danda'a jechuudha. 1.2 the branch of physics kan jedhu ilaalla. Tokko tuqaa lama keessatti dameewwan fiiziksii kan hojii ilaalu ta'a. At the end of this section you should be able to describe a different branch of physics. Xumura kutaa kana keessatti maal beekuu qabda jennee yoo ilaalle inni tokkoffaan dameewwan adda addaa fiiziksii ni ibsita. As our technology evolved over the centuries, physics has expanded into many branches. Teknooloojiin keenya jaarraa hedduuf guddachaa yeroo adeemu fiiziksiin damee hedduutti babal'ateera. Some of the branch of physics are summarized in table 1.1. Dameewwan fiiziksii tokkoon tokkoosaa gabatee tokko tuqaa tokko keessatti gabaafameera. Key concepts the branch of physics include like mechanics, acoustic, optics, thermodynamics, electromagnetism and nuclear physics. Dameewwan fiiziksii keessatti yoo ilaallu fakkeenyaaf kanneen akka mechanicsii, acoustic, optics, thermodynamics, electromagnetism, nuclear physics dabalatee fi kan kana fakkaatan dameewwan fiiziksiiti jechuudha. 1.3 relate to field of physics. Tokko tuqaa sadi keessatti dirreewwan fiiziksii wajjin wal qabatan kan jedhu yoo ilaallu. At the end of this lesson you should be able to identify different general field of physics and their application in life. Xumura barnoota kanatti maal beekuu qabna jennee yoo ilaalle dameewwan waliigalaa fiiziksii adda addaa fi hojiirra oolmaa isaanii jireenya keetti keessatti maal akka ta'e ibsuu qabda jechuudha. And discuss the relationship between physics and other science and the field of like transport, traffic, quality control and standard. Akkasumas immoo hariiroo fiiziksiin saayinsii biroo wajjin qabu. Akkasumas immoo fiiziksiin maal hojjeta dirree geejjibaa keessatti, tiraafikaa keessatti, to'annoo qulqullinaa fi staandardii fi kan kana fakkaatan jidduu jiru irratti mari'achuu qabda. Physics is the foundation of many important scientific discipline. Fiiziksiin bu'uura gosoota saayinsii barbaachisoo hedduuti. Some of them are discussed below. Chemistry deals with the interaction of atom and the molecules. Chemistry maalidha? Walnyaatinsa atomootaa fi moleculoota kan laaluudha. However, it is rooted in atomic and molecular physics. Haa ta'u malee hundee isaa garuu maalidha? Atomic physics yookaan immoo moleculotaati. Kana jechuun keemistiriin kan laalu fakkeenyaaf walnyaatinsi tokko akkaataa kamiin gaggeeffamu kan jedhu san kan laalu keemistiriidha. Haa ta'u malee waa'ee jijjiirama anniisaa sanii kan laalu maalidha? Fiiziksiidha. Maaf jennaan keemistirii keessatti walnyaatinsi hin jira. Walnyaatinsi sun immoo maaltira? Jijjiirama anniisaattira jechuudha. Walnyaatinsa san keessatti waa'ee jijjiirama anniisaa sanii immoo kan laalu maalidha jennee yoo laalle fiiziksiidha jechuudha. Table 1.1 some branch of physics and their description. Gabatee tokko tuqaa tokko keessatti dameewwan fiiziksii tokkoon tokkoo fi ibsa isaanii kan hojii ilaalu ta'a. Dameewwan jirani keessaa mechanics yoo ilaallu, mechanics is a branch of physics which deals with the motion of an object without or with the reference frame. Mechanicsiin damee fiiziksii kan sochii wanta tokko waabii humnaa malee yookaan waabii humnaa wajjin wal qabatudha. Mechanics can be further divided into two branches. Name is quantum mechanics and classical mechanics. Mechanicsiin
bakka lamatti qoodama. Innis quantum mechanics fi classical mechanics jedhame bakka lamatti qoodama jechuudha. Quantum mechanics deals with the behavior of smallest particle like proton and electron and neutron. Classical mechanics quantum mechanics kan amaloota partikiloo xixiqqoo kanneen akka niwutroonii, pirootoonii, elektiroonii kan laaluudha jechuu danda'a. While classical mechanics is the branch that deals with the law of motion of force and physical object. Garuu classical mechanics ammoo damee seera sochii humnootaa fi wantoota fiizikaalaa kan laaluudha jechuudha. Inni biraan immoo acousticidha. Acoustic is the branch of physics which deal with the study of sound and its transmission, production and effect. Acoustikin damee fiiziksii kan qorannoo sagalee fi dabarsuu akkasumas immoo oomishaa fi bu'aa isaa kan laaluudha jechuudha. Optics kan jedhu yoo laallu, optics is the branch of physics which deals with the behavior, propagation and the property of light. Opticsin damee fiiziksii kan amala babadhinaa fi amaloota ifaa kan laaluudha jechuudha. Inni biraan thermodynamicsidha. Thermodynamicsin the branch of physics which study thermal energy and the transfer of heat. Thermodynamics maalidha? Damee fiiziksii ta'ee kan anniisaa ho'aa fi dabarsuu ho'aa kan qoratudha jechuudha. Inni biraan electromagnetismidha. Electromagnetism is a branch of physics which deals with the study of electromagnetic force like electric field, light, magnetic field and it is electromagnetism damee fiiziksii yoo ta'u, kunis qorannoo humna elektiromagneetikii kanneen akka dirree elektirikii, ifa dirree magneetii fi kan fakkaatan kan laaluudha jechuudha. Inni biraan nuclear physicsidha. Nuclear physics is the branch of physics which deals with the structure, property and the reaction of the nucleus of an atom. Nuclear physicsin maalidha yookaan immoo fiiziksiin nuclearaa damee fiiziksii ta'ee kan waa'ee caasaa amalootaa fi walnyaatinsa nucleusii atomoota keessa yeroo kan laaluudha jechuudha. Inni biraan astrophysicsdha. Astrophysics is the science that employ the method and the principle of all physics and the study of astronomical objects and phenomena. Astrophysicsin maalidha? Damee fiiziksii ta'ee waa'ee malaa fi seera bu'uura fiiziksii qorannoo wantootaa fi taateewwan astiroonoomikaalii keessatti jiran kan laaluudha jechuudha. Inni biraan injiinaringiidha. Engineering most branch of engineering also apply physics. Beekumsa fiiziksii keessa jiran hundi isaanii baay'inni isaanii engineeringii keessatti apply ta'anii, fakkeenyaaf in architect physics as the heart of determining the structural stability. Fakkeenyaaf arkitektii keessatti fiiziksiin tasgabbii caasaa sagalee fi ho'isuu isaa kan laaluudha. Acoustic heating and lighting and cooling for the building. Akkasumas immoo ibsaa fi qabbanaa'uu gamoo kan murteessuudha jechuudha. Inni biraan geologyidha. Geology is part of geology, the study of non-living part of Earth. Rely heavily on physics, include radioactive dating, earthquake analysis, and heat transfer across the surface. Akkasumas immoo jiyooloojiin kutaalee jiyooloojii qorannoo kutaalee lafa lubbuun qabne fiiziksii irratti baay'ee hirkata. Yeroo raadiyooaktiivii xiinxala kirkara lafaa fi ho'a dabalatee kan laaluudha jechuudha. Inni biraan baayoofiiziksiidha. Biophysics apply principle and method used in physics to study
baayoloojikaal feenoomeenaa baayoofiiziksiin taateewwan baayoloojii qorachuuf seera bu'uuraa fi malaawwan fiiziksii keessatti fayyadaman hojiirra oolchaa jechuudha. Physics uses mathematical law to explain the natural world and it can be applied to biological organism in the system to gain insight into their working. Fiiziksiin addunyaa kan jennu kun yookaan immoo modern physics kan jennu kun uumama ibsuuf seera herregaa kan fayyadamu yoo ta'u, hojii isaanii irratti hubannoo argachuuf orgaanizimoota baayoloojii fi sirnoota isaanii kan laaludha jechuudha. Geophysics apply the principle and the method of physics to study of the earth. Geophysiksiin seera bu'uuraa fi mala fiiziksii qorannoo lafaa irratti hojiirra oolcha. Medical physics kan jedhu yoo ilaallu diagnostic and medical therapy such as X-ray, magnetic resonance imaging or MRI and ultrasound, ultrasonic blood flow measurement involve principle of physics. Medical physics yookaan immoo kan jennu kun qorannoo fi yaala kanneen akka raajii X-ray, suuraa magnetic resonance akkasumas immoo dhangala'oo dhiigaa ultrasoonikii kan laaludha jechuudha.